boqonnaa lama argama. Maalummaa argama. Argamni iddoo wanti tokko jirudha. Iddoo wanti tokko itti argamudha. Kallattiin inni jirus itti ibsinudha jechuudha. Gaafii hubannoo fakkii kana keessatti maal fa'aa argitu? Egaa fakkii kana keessatti waan baay'ee arguu dandeenya. Alaabaan ni jira, barattoonni ni jiru, asitti taphachaa jiru, asitti taa'anii jiru, manni barumsaa ni jira. Akkasumas immoo dallaa mana barumsaa danala akkaataa jireenya hawaasni naannoo sanaatti jiraatu kan ibsu fakkiileen garaagaraa ni jiru. Haala teessuma lafaa ilaaluu ni dandeenya. Waan baay'ee argina asirratti. Egaa mukni ni jira, manni ni jira, horiin ni jiru, qotee bulaan ni jira, waa baay'eetu jira jechuudha as bira. Garana immoo dhuftan immoo mana barumsaa keessaa barsiisonni barattoota hiriira dhaabanii jiru. Barattoonni asii barsiisonni kinooti. Daree mana barumsaa immoo barsiisota duubatti argama jechuudha. Egaa barsiisonni eessatti argamu? Barsiisonni barattoota fuulduratti argamu. Dareen barnootaa barsiisota duubatti argama. Egaa barsiisonni kuneeti barattoota fuulduratti argamu. Barsiisonni dareen mana barumsaa immoo barsiisota duubatti argama jechuudha. Akkasumas immoo barattoonni daree barnootaa fuulduratti argamu. Egaa manni barnootaa kunuuti, barattoonni immoo kunuuti. Barattoonni kuni daree mana barnootaa fuulduratti argamu. As bira yoo dhuftan immoo barsiistuun dhaabbatteerti. Barattoonni as hin jiru. Barsiistuun barattoota fuulduratti argamti. Egaa isheen barsiistuun tun barattoota fuulduratti dhaabbattee argamti. Egaa fakkii kana ilaaltanii ibsuu hin dandeessu. As bira yoo dhuftan immoo kallattiin bitaa, mirgaa, duubaa, fuuldura jennee ibsuu hin dandeenya. As bira kallattiin mirgaa hin jira, kallattiin bitaa hin jira. As bira immoo bitaatu jira, mirgatu jira. Mucaan kun garana garagaree yoo dhaabbatu harki isaa mirgaa kana ta'a, bitaa kana ta'a. Yoo duubatti garagara immoo bitaan isaa kana ta'a, mirgi isaa kana ta'a jechuudha. As biratti immoo yemmuu ilaaltan fuulduraa fi duuba yeroo ibsinu bitaa fi mirga ibsina. Garas garagartee gaafa dhaabattu fuuldura ishee kana, duubni ishee kana, bitaan ishee kana, mirgi ishee immoo kana. Isheen tuni gaafaas garagartee inni kun duuba ta'a, inni kun fuuldura ta'a, inni kun mirga ta'eet immoo inni kun bitaa ta'a jechuudha. As bira immoo manneen jireenyaa barattoota duubatti argamu. Mukni barattoota irraa gara bitaatti argama. Egaa fakkii kana ilaallee ibsuu hin dandeenya jechuudha. Akkasumas qe'een barattoota irraa gara bitaatti argama. Egaa barattoonni isa kana yoo ta'an qe'een immoo isa kana yoo ta'u qe'een barattoota irraa gara mirgaatti argama. Manni barnootaa barattoota duubatti argama. Gaafii hubannoo suuqiin barattoota irraa garamitti argama? Gara mirgaatti argama jechuudha. Kuni waajjira gandaati. Kuni iddoo jireenyaati. Manneen jireenyaati. Makiinadha. Kun mana barumsaati jechuudha. Kun immoo keellaa fayyaadha jechuudha. Keellaan fayyaa manneen jireenyaa duubatti argama. Gaafii hubannoo waajjirri gaddaa manneen jireenyaa irraa garamitti argama? Tiraaktarri manneen jireenyaa irraa garamitti argama? Odaan manneen jireenyaa irraa garamitti argama? Gaafii sadeen kana deebisuudhaaf fakkii kana ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Waajjirri gandaa manneen jireenyaa irraa garamitti argama jechuudha? Gara duubatti, gara fuulduraatti argama jechuudha. Tiraaktarri manneen jireenyaa irraa garamitti argama jechuudha? Gara mirgaatti argama. Odaan manneen jireenyaa irraa garamitti argama? Gara bitaatti argama jennee deebisuu hin dandeenya fakkii ilaallee. As bira immoo argama qe'ee, daandii fi mana barnootaa ibsuu hin dandeenya. Daandiin mana barnootaa fi qe'ee gidduutti argama. Manni barnootaa isa kana yoo ta'u, daandiin kana yoo ta'u, manni jireenyaa kana yoo ta'u, daandiin immoo mana barumsaa fi manneen jireenyaa gidduutti argama. Gaafii hubannoo gaafa manni barnootaa daandii irraa garamitti argama? Gara mirgaatti argama jechuudha. Maqaa fi argama ollaa keenyaa.
Gaaffii ollaawwan bitaa fi mirga mana keessatti walitti himaa jechuudha. Fakkeenyaaf kun mana obbo Tolaati, kun immoo Aadde Boontuuti, kun immoo obbo Fayyisooti jechuudha. Manni Aadde Boontuu mana obbo Fayyisoo irraa gara bitaatti argama. Gara bitaatti argama. Manni obbo Tolaa mana Aadde Boontuu irraa garamitti argama. Manni Tolaa kana manni Aadde Boontuu kana kun immoo garamitti argama? Gara mirgaatti argama jechuudha. Gocha 2.1 mooraa mana barnootaa kee daawwadhu. Manni fincaanii daree kee irraa garamitti argama? Dareen ispoortii daree kee irraa garamitti argama? Egaa kana isinitu ilaalaa jechuudha. Mana barumsaa keessan keessatti. Fakkii ilaaluun dhugaa yookiin soba jedhee deebisi. Baankiin gamoo fuulduratti argama. Gamoon isa kamii? Kana. Baankiin immoo isa kamii? Isa kanaa jechuudha. Kanaafuu baankii fuulduratti kan argamu buufata konkolaataati malee gamoo miti. Kanaafuu deebiin kana soba ta'a jechuudha. Manni jireenyaa baankii duubatti argama. Manni jireenyaa kana baankiin immoo kana. Kanaafuu duuba kanaa ta'uu danda'a hin danda'u. Kanaafuu kunillee soba jechuudha. Ambulaansiin hospitaala fuulduratti argama. Deebiin kana dhugaadha. Ambulaansiin hospitaala fuuldura jira waan ta'eef. Konkolaataan baankii duubatti argama. Deebiin kana immoo soba. Cinaatti argama malee duubatti hin argamu. As bira immoo shaakala caayee yoo ilaaltan fakkii mana jireenyaa maatii keetiif mukkeen kaasii. Kallattii argaman fakkiiwwanii kanneen wal bira qabuun himi. Kopheewwan armaan gadii keessaa kopheen miila mirgaa kan ta'e kan isa ba'a kanarratti argamu miila mirgaa keenyaan godhannaa jechuudha. Egaa barattoota har'aaf nu ga'a.